Keef? Fayyaadha? Jirra, eessa dhufte? Jirra. Ah, Eh, akkami? Nagaa. Nagaa. Fayyaadha? Jirtaa Abdiiki? Jirra. Akkami? Nagaa. Nagaa. Dhume? Abdi. Akkami? Jirra. Nagaa. Maali sila? Maalitu? Maali bannaa chiikii yoo argadde bannaati. Eessa argatte? Abboo, sa'aatii meeqa dhaabadhee chiikii yoo argadde dhufe, sa'aatii meeqa? Fuula isii ilaali garuu duubaan hin bareeddi. Hin bareeddi. Ati maal achi ilaali? Ana mati wanni ana nan laaltu aduu keessa ka dhaabadhee. Maal rakkoo qaba yoo ilaale? Maal rakkoo qaba? Asiin jedhu ani. Fuula garuu fuulli isii akkamii? Mee footoo qabdaa footoo? Footoo moo? Ani Nookiyaan qaba, Nookiyaan kaasa. Fotoon mattaawaqaa tokko hin jira, laalta qofa isii. Kan mattaawaqaa? Maali? Asiin jedhu ani. Duubaan. Garuu eessa argatte? Bannaata akkamitti argatte? Eessa? Baay'istee bar, duuba kana baay'istee. Ma Baay'istee. Isumatu war waan laalamu. Narraa buutee ol isheen tuure, duuba kana baay'istee. Ani kasiin jedhu. Haaseenuu mere? Laala, isheenin isheenin dhugaa seete. Isheenin akkasiin jedhu. Miqqeenya maal duraanu? Eshi maal barbaadde? Namni jiru naannoo waan. Namuu hin jiru. Maaltu jira mana? Isiin achi keessa jirti intala? Galchitee dhuftee isi? Eegalchee. Maarree? Abdii. Har'a na ajjeesi, na ajjeesi, na deemi. Maa? Ani bara kana dura takkaa durbatti kalaa hin beeku. Takkaa takkaa kun. Durbatti Uumaa kalaa hin uumaa fi obboleettii kiyya bira ta'a malee bootaa sun eessayyuu akka taate hin beeku jedhe. Eh? Bootamummaa sanuu hin beektu ati. Ani kanaaf suuta haasa'e, nama nu dhaga'an. Ati bakka haguma har'aatu bootama sana illee hin beektu ati. Hin beeku bannaata, ani bootaa sani bakka jirtu hin beeku. Gad duubaan immoo dura bootaan jiru. Faayidaan qabdu. Itti si erguu laaltee dhuftaa, duuba moo duraan jiru? Alaalu? Ee, laali. Ani hin beeku. Taa'e, eessa deemtaa miti. Bannaa. Maa kan laali hin jedhe. Laali jennaan ati dhugaa see ta'an, eessa Bakka bootaa? ishii rakkoo hin qabu. Bootaan duruma jedhe. Dura bakka qabu. Akkanatti dhaabattee isin Ee. akkanatti faa yookaan ciisti. Ee. Bootaan kun duruma jira akkana. Eessa ishii? Kun asuma bira jira bootaan. Miila akkana godhadhu laal. Asuma bira akkana jira. Akkanatti. Akkanatti. Maa akkana gootaree, maal lama? Takkuma boo akkanatti jira kun, akkanuma bara qoram godhamee akkuma waan biinxamee wayii jedhi bakka. Mul'ata inni. Ee, innuu mul'ata. Huccuu keessaa mul'ata moo irraa baasa? Hin baasta malee irraa huccuu keessa. Mi'oo itti baddaa akkamii? Maal si beeka, waayaan qammasee laale kamii oyitiin hanga. Ati illee hin qammafne. Eessa beekara isii hanka biraa qammase. Tana ka isii mi'ooyite ka mi'aayuu baattee maaliif beekan? Ishii ta biraa qammase, tana bootaa kan akka jirtu akkamiin beekta? Ati rakkoo qabda. Martuu tokko maqaa bara. Tokko maadha. Egaa tokko taate bareeda kaa qaama. Ishii amma waan san qabdaa? Kamiin wanni sun? Ka ofitti godhanii wanni jedhan akka waan biraa fiddee dhibee fiddee akka dhufe nurratti abboo. Wanni sun maal ree, maqaan qabu? Kondoomii fayyadami, kondoomii malee ittiin kalaa'ina yaaki. Indoomii amma nyaadhee bara, indoomii amma nyaadhee ala. Of yaa Rabbi, an sima sima si leenjisuu jira dhabe yaaki an. Kondoomiin beektu ati? Indoomii hin beeka kaa. Indoomii kan nyaatanii miti. Hmm. Kondoomii kan meeshaarra godhatan akka dhukkubni nama hin qabneef. Zamana ammaa kanatti namni tokko kondoomii malee dhalaatti kakalaa'u hin jiru. Kanaafuu kondoomii fayyadamuu qabda. Eessaa fidaree? Hin beeku, argeeyyuu hin beeku. Kondoomii baay'ee hin beektu ati? Argee hin beeku. Maaluma naa wayyaadha. Okay. Akkuma wantiiti. Kunoo akkanatti akkuma laastikiiti jedhe. Waan irratti amma fakkeenyaaf hoo kana ta'e meeshaan kee akkanuma itti galchan. Meeshaan kiyya kanaa miti, kunoo as jira. Hin beekaa bar, fakkeenya sii jedhaa jira. Fakkeenya. Akkanuma itti galchan kondoomii san. Itti galchanii eegasii wal qunnamtii godhan jechuudha. Wayita geessan irraa baasaniiti gatan qoshaashaa keessatti. Kanaafuu kondoomiin waan akkasiiti, akkanatti itti wanna jedhan. Eessa jedhee bannaa bootaan? Suuqii jira kaa. Suuqii. Kondoomii moo indoomii jette? Kondoomii. Kondoomii, kondoomii. Bitadhee dhufa moonaa bittaree. Kaatii wanti gootuuf ani deemee sii bitaa. Laa, si qammasiisa. Tish, maal na Si qammasiista? qammasiisa, Abdii. Deemaa kaati wanti jettee maal na godha? Laa, si qammasiisa. Alaa sin qammasta. Akkamii si bira nyaata? Ati obboleessa kee kan waliin nyaate kana Mee? akkamii? Garuu ati na namantu harka yoo kendayin. Akkamitti si amana yoo akkasii ona jette? Abdii, hin qammasta. Bakka ani wanni makeetu hin barbaadu, bootaa natti hin kenni, dhaqee dhufa. Akkanuma kondomii malee moo? Laa dhaqeetuma dhufa. Abbaanuu ayyaanuu takka pistaala isa mana keenyatti. Isaan tokkoof tokko ta'anii ta'an kaa. Jaarsaaf jaartii isaan tokkoof tokko ta'anii ta'an. Afuriif afurii. Isiin bakka meeqa deemti beektati? Ati amma homaan beektu dhalaa biraa. Isiin garuu bakka meeqa seenti? Maaliif beekta? Amala isii beekta hin beektu. Kanaafuu kondomii fayyadame. Bakka asii bitan. Ani osoo ijaan argu hiriyyaan kiyya akka waan biraatti seenu hin Lakkoofsa barbaadu. kiyya beektaa ree? Maaliif lakkoofsi? Jechuun kanatti ta'u akkam jechuun akkam. Kanatti ta'u. An kophee 42 godhadha. Surree 42 godhadha. Kana hoo kanallee lakkoofsa qaba kunillee saayizii qaba. Sitti mul'isaa booda. Maa? Laalte? Maaloo baattee deemtaa hoo? Laa wanni dha. Maal baadhe? Homaa baataa hin jiru. Wanni si mul'ise malee maal baadhe maa? Baay'ee deemu si fidee dhufa. Wayitaan barri'ee gabbaatee narraa fuuta. Eegas ilaal seeraan fayyadamta. Akkaataa itti fayyadaman inni akkana gadi yaa'a beekte awwala erga itti goote booda ergasii akkana gadi goota. Gadi goote kondomicha jechuudha. Gadi yaa'a inni. Birrii kudha sii kenna natti hin guutu. Hin beeku. Si jaalladha. Natti godhi. Natti godhi jedha. Kondomii si godha. Deemi yoo isiin hin beekin isiin dhahaa sii gootu natti godhi jedhin. Ani ijoollee katamaati jedhanii miti akkamitti kana na godhi jedha. Hin beetii isiinuu isiin natti godhi jedhin deemi deemi. Birrii kudhan sii kenna isiillee qammaftaa sanii aartee mi hin Deemsa ilaali. Kottuun qammastaa rakkoon qabu maa si qammasiisa. Maal godhatu? Ana kondomii si godha bitee sii kennaami. Bitee sii kenna ofii keetii godhadhu. Kasan booda dhiis rakkoon qabu. Kasan booda nan galchu ani. Ani garuu lubbuu kee baraaruuf bitee sii kenna. Birrii si kenna. Deemiin qaba birrii kiyyaan sii bita. Indoomii jette moo kondomii? Kondomiidha maqaan yaaqii deemi ilaalta walitti dhufeeyyuu. Ayyee daddabi gaa. Bakka dhufee qoy. Suusiin na jiraan illee takka qammasee hin beeku jarjaraa jira. Ayyee ishii qoy asii waa fudhadha. Ayyee namicha. Haya. Meeshaa saditti yoo kunuu ta'e. Itti ta'a. Kunuu itti ta'a. Himmi ooti. Intu ta'e hoo? Himmi ooti bakkuma san jirti bakkuma itti naan jette. Kondomii si fide si hin jenne. Tish maali kuni maaltu si jarjarse? Ani indoomii nyaadhe jedhee naan maal jette? Dhufee dhufee qoy dhufee. Himmi ooti namni waan akkana mi'oowu kana arginu. Ankunoo si fide. Maal kun? Indoomii kondoomii jettu kana? Kondomii Maal godhare kana? Zubaalaatti nagadda siin jedhe moo ni chiikiin akkana goggoda siin jedhe kana? Kun dura kunuu mee sitti haa ta'u. Kun immoo Waan ati baattee deemtu kunuu sitti haa ta'u mee dura. Maa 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 muudii walitti qabannate. Isa akka jettu isaan hin binne birrii hin qabdu. Birrii fi miti kunuyyuu mee sitti haa ta'u jedhee too sanillee barbaada. Kanaaf zubaalaatti naqe yaadne dubartii jechuun. Yoo sitti hin ta'in garuu deebii fudhadha suma. Hoo kunoo sun kondomiidha amma. Bantee waan goota laal. Isiin sitti haa mul'istu isiin hin beekti. Abdii bannaa daqiiqaa takka seenee natti hin Maali godha? Nan salphisii yookiin kanuma shintibeetii mana fincaanii seenee natti godhe. Natti godhi. Haa rakkoo bal'aan. Qofi kisin jedhu. Na wajjin galii dhaabe. Maa akkana mi'ooti bannaa. Ee Mi'ooti akka maaltu tuqi sin jedhati? An sitti himeemi. Hin tuqne. Hin godhe malee hin tuqne. Hin tuqne. Hin godhe malee hin tuqne. Harkaan hin tuqne. Hin goote malee. Maal kun jazbaanti. Maa? Bakka amma deemi waan meeqa sitti hime nama dhibee jira maaltu jira akkana walitti hin qalaa isin jenne. Hin dhukkubu. Hin beektaani kanaan dura isii yoo jaartii taate rakkoon qabu. Yoo jaalallee kee ka duraanii taate. Anaan fuudhaa gadi. Kana Waan akkana mi'aawu gadi dhiisee nu shawwata. Atamma seentee qammastee baata. maal qammasa? Intini manni maal manni. Hii. Seetaa. Maal kun jazbaanti. Namni maal akkana waan meeqatti mee dhalaa zamana kondomii malee hin tuqinii jedhee ofii kiyyaa gabbee bitee fillee dhufee ana dura jarjaree. Namni akkana jalaa fudhadhu iyyuu kan waan. Abdii akkamiin banannatti ta'uu dhiyoonni Maaltu akkam godhan kana? Boo akkana banan kun as qabdeemi kunoo akkana qabdeemi akkana banama akkana biinxita jechuudha. San booda keessaa baasta. Maalati maal? Naggoo dibannaa tasumatti. Ani hin beeku waan kana. Isileen akka waan kana. Sun naggoo dibannaa. Naggoo dibannaa. Naggoo dibannaa. Naggoo dibannaa. Hin beeku. Godhadhee hin beeku. Ani kaalsii miilaatu faalla faallaa godhadha tanaa miti waan kanaa miti. Kootsi godhaaf. Deemi. Deemi. Akkasuma keessa kaa'i. Akkasumatti. Akkanatti. Wanni kun narraa citee. Osoo sirraan bahin wanti akkasuma keessa kaa'i deemi. Deemi. Cik! Baay'ee. Abdi. Haa, rafaarta. Maali? Akkami? Nagaa. Maali jirtanii? Hin turtee bari? Mi'ooyti, mi'ooyti. Mi'ooyti. Daachikoonni akkana mi'ooyti, ani amma booda chiikota karaa deemtu mara kan ta'u. Daa'ima baattee deemti bara nuti hin beekne malee. Dhugaamu. Dhugaa? Wanni ati naggoote illee ajaa'ibaati. Kaalsii ajaa'ibaati. Latti jedhee natti ta'e bara. Latti latti jennaan latti jedhee natti ta'e. An kaalsii akkasii argee hin beeku. Maal faayidaa qaba? Kan mara Osoo sitti himu osoo na eegisiin jedhu jalqaba maa jarjartee akkanumaan itti fiide. Mi'ooyti mi'ooyti. Kasiin jedhu. Kan mara furdadhee silaani kaalsiin bara seeraan natti wanni ati naggoote. Deem boos maali gowwaa tik namni Ati karaa ati ijoollee magaalaatti mi'a gammata akkamitti waan kana beekuu dhabda. Kondomii jechuun TV mararratti biyya keenyatti TV'n hundu hin beeksisa. Karaa mararratti maxxanfamee jira. Waan kana illee maxxansanii. Maaliif hin maxxansine? Kun bara waan namni akka lubbuu namaa baraaruuf akka namni irraa baratuuf waan barsiisamudha bara. Kuni barra tangoloojiin kun nagarameera. Tangoloojiin kun ajaa'ibaati. Kaalsii miilaa qofaa miti daa kaalsii kaan illee nu baasan anatu qofaan qaba. Amma laalati jalqaba osoo waan sitti himu maal gochuu qullaa reexee irratti lafa dhoyita. Nan eeydu. Lafa hin dhoyne suutuma irra ciise. Suutuma irra ciise jira maali kun aboo. Maaliif lafa dhaa ammaa jira? Sakkaree jira kan lafa dha'u. Suutuma irra ciise. Inni wush. Okay amma laal kana boodatti jechuudha. Maal seeta laal? Addunyaan tuni baddee jirti. Tun Addunyaan maaluu siin jedha dhageeffadhu. eessa dhayite? Addunyaan baddee. Eessa dhayite? Nuyi Kana booda jechuudha yeroo shamarran takkaan wal baratte eenyummaa isii hin beektu maalii hin beektu yookaan ammoo jaartii teetii miti akkanumaan wal barattee yookaan akka jaalatteetiin ta'uu danda'a miti. Saa. Jaalatteetiin fidda. Garuu amma booda qullaa kondomii kunoo faarmaasii mara dhaqxee yoo kondomii jetteen qarshii 5 fi 10 bittee dhufta. Isaan fayyadami kana booda maaliifuu dhibee jira, dhibee HIV jira, abaalaazar cabxoo yookaan kan jedhamu jira. Dhibeelee akkanaa kanas si qaba. HIV jechuun addaan naa baase. Eedsiidha, eedsiidha. Eedsiin beektaa, isaan beektaa, eedsiin Kamiin na beektaa. qabuu danda'a ree? Si qabama. Isiin yoo qabaatte akka tasaa sillee si qabuu danda'a yeroo wal qunnamtii saalaa gootan. Walirraa walitti tara. Walirraa walitti tara. Kanaafuu wanta akkas irraa of eeguuf kondomii san fayyadamuu qabda. HIV qofaayyuu miti. Cabxoo jira. Dhibeelee akkasii jira. Kanaafuu kana booda kondomii malee hin fayyadamin. Yeroo kamiyyuu kondomii kee bitadhuuti gara manaa gali. Amma booda jechuudha. Hanga feete bareedduu taatus, hanga feete warqii fakkaattus, hanga feete furdoo taatus amanuun hin barbaachisu fayyadamu. Yookaan ammoo yookaan akkasumaan goona jettan walii galtanii qoratamuudha. Kunoo kilinikii hundatti qoratamuu dandeetta. Qoratamuu jettu. Dhiiga kennitee HIV irraa isin lamaan qulqulluu ta'uu yoo beektan yookaan wal fuutanii yookaan ammoo akka jaalalaan wajjin jiraachuu dandeettan. Kanaafuu garuu yoo san hin ta'in garuu kondomii fayyadamuun yeroo hundaayyuu dirqama. Yoo dirqama ati isii wajjin ciisuu qaba, isii wajjin wal qunnamtii saalaa godhuu qaba yoo kan jettu ta'e kondomii bitadhuutii fayyadami. Si galee? Kana booda akka reebii san jarjartee fedhii daqiiqaa 5 hin guunneef umrii kee guutuu wanti biraa keessa seenta si galee? Fedhii daqiiqaa 5 hin guunneef. Kana booda garuu itti yaadi, kana booda fayyadami kondomii san fayyadamuu qabda. Si galee? Barumsa gaarii. Yaa. Irraa baradheera. Maraafuu mi'aa isii ilaalee amma booda jarjaruu hin qabu jechaan meeshaa atiitti kana fayyadamuu qaba. Fayyadamuu qabda. Obboleessa Jarjariin. Obboleessa jechuun kan Dhibeetu si qaba. Kana ati immoo daqiiqaa 5 jettee umrii kee guutuu wanta sammuun kee akka nama maraatee ta'aa deemta. Umrii kee guutuu namni tokko bara HIV qabateef dhibee HIV fayyadamtu jira. Garuu dhibee qoricha fayyadamtu jira. Qoricha san fayyadamtees eega qabamtee booda ammoo ati waan baay'ee yaadda. Teenshinii kee jechuudha. Sammuun kee waan baay'ee yaada. Bor du'a, iftaan du'a jette, isin dafee si ajjeesuu baatus, qoricha qabaatus, ati garuu waan baay'ee yaadda. Kanaafuu wanta akkanaa kanarraa of eeguuf jalqabuma of eeggannoo godhudha. Akkasiin jedhe san, yoo dirqama kan yoo kan ta'u ta'e, dhalaa jaalattu wajjin wal fuutee erga qoratamtee booda jiraachuu yookaan ammoo kondomii kana fayyadamuudha. Si galee? Kuni nama hundaafuu, anis yeroo hundaa wanta kana irraa of eegaa, atillee ammoo irraa of eeguu qabda. Hiriyaa kiyya, akka ati miidhamtu hin barbaadu, yoo ati hin beekne immoo waan ati hin beekne san sitti himuu qaba. Kanaaf si galee? Jabaadhu kana booda. Qara Kana itti booda- deebi'uu daabeeta wanni illee bitadhe, kaalsii illee. Deemi bitadhu yoo itti deebi'uu barbaadde. Deemee bitadha. Deemi bitadhu. Qaldiin akkanaa jiru. Kas. Ayyee yaa. Jabaadhu ammoo wanti jee. Dhugaa si jaalladha, hiriyaa kiyya, kanaaf. Baay'ee ishee. Ayyee. Naa jiraadhu, bakka deemee birrii fudhadhee bitadhee dhufa. Ayyee, deemi bitadhu.